Amiira irraa ammas warra ofii isaatu waa hojiirra hin oolchine barattoota waan akkanaa godhaa jiru. Qumaattota warra akkanaa kanaatiitu jira. Ta ofii isaaniitu hoo gad ustaaza cinaa dhaabbadhaa jedhan ofii ishiitiif hin gootu. Obboleettii, dura hojjedhu agarsiisi. Yoo ati hin hojjetin barataan akkamitti hojjeta? Kuni kana. Qabxii reemtana mata duree jalatti kaa'e tokkoon isin tuquu barbaada, dhaggeeffadha. Tokko, haqa namni gartee ilmi nama barsiisu namarraa qabu keessa husnu zanni bisheekh. Ustaada keetitti yaada gaarii yaadi. Yaa tan haada sharrii fo'aa jirtu dhaggeeffadhu. Yaa barataa haada sharrii fo'aa jirtu dhaggeeffadhu. Yoo haada sharrii fo'aa jiraatu Rabbi sharranyaa san sitti haa deebisu. Dhaggeeffadhu. Yastawjibu ibtidaa'an allaa yata'allama al-mar'u illaa mimman kamulat ahliyatuhu jalla. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ustaada keetitti yaada gaarii yaaddee nama naamusa qabu, nama akhlaaqa qabu, nama gartee siin daddarbine, nama gartee siif yaadu, ka yeroo siif kabaju kan si barsiisu kana, ka abbaa keetirra sii caalu kana kabajuun kun kana. Waalaa xaalibil ilmi, nama xaalibul ilmi irratti dirqama an yataharraa ridal muallimi, eessaanin jaalala ustaada kiyyaa argadha, amirrinis eessaanin jaalala ustaada kiyyaa argadha jettee to'atuun. Wa in khaalafa ra'yan nafsahu, yoo ra'ayii gartee ustaadni ra'ayii gartee yookaan amriin ustaadaa isaanii ta'uu baattellee obsina qabda, obboleettii kiyya. Hayi, abbaa kee hin beeytu, abbaa kee akka inni itti aaru, akka inni itti gartee si goggodhu hin beeytu, abbaa keeti gaa waan ta'eef. فإنما يرضي به ربه معلم برضا معلمه جن أها إلا أستاذ كنا كنا جالتشون. الله أكبر، الله أكبر. Rabbi jaalachiisaa jirta. Yaa nama ustaada jaalataa jirtu, ustaada kabajaa jirtu, Rabbi akkasi jaalataa jiru quba qabaadhu. وعليه أن ينظر معلمه بعين الاحترام. يا نما إجا دينات أستاذ في لا جرت يا برتا، إجا رحمتات لا لأستاذ كنك. Yaa obboleetti, yaa wallaala irraa gara beekumsaatitti si baase, mee na dhagayi. Yaa obboleettii tiyya. وإن كان أصغر منه سنا وأقل شهرة ونسبة وسلاها وغير ذلك. Yoo umriin sirratti xiqqaa ta'e kabaja guddaa kenniif. Obboleetti, yoo umriin sirra xiqqaa ta'e illee, yaa obboleessi, yaa dhiira dhaggeeffadhu. Dhiira keessaayis warra yaa'ii kaasis hin jira. Shamara keessaayis warra yaa'ii kaasis hin jira. Dhaggeeffadhu, abadan abadan namoota kanaa kanaaf bakka hin kenninuuf nuti.